Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan kiyya, chaanaala Afran Qalloo, chaanaalli kiyya kun haaraya, subscribe godhaatti na irra deeman hordofaa, gisee hunda waan takka takka isin keessa. Arraan dura bakkeen itti argamu haakama guddaa jechuudha. Mee namoota siree kanarraa ka'an laalaati. Akkuun sireedhaa tan hundinuu tan namoonni fayyaan qabne irraa ka'e. Akkii agartan kun mana haakamaa keessa fayyaan namoota hundinuu gosa gosa. Fayyaan namoota hundinuu gosa gosa. Fayyaa gosa gosa Rabbiin nama fida. Waan gosa gosaatiin Rabbiin nama fatana. Hanga duniyaa irra jirtan wanni isin dhaamu dhaamsa kiyya, dhaamsa kiyya jechuudha. Dhaamsa obbolummaadha, dhaamsa oromummaadha. Ka muslimaa adaraa salaata jabaadhaa, ibaadaa godhadhaa. Rabbiin akka galateessanii fi haatimaa isin tolchu du'aan isin godhaa illeen asirratti ammaan tana ka makeenaan garaan galte, ka summii dhugee dhufe, ka if gubee dhufe, ka beekaaf tiraka qabatee if ajjeese, ka if fannise, ka gosa akka jiru dhufa ilmi namaa jechuudha. Kanaafuu dhukkuba zamana harka deemu jiru kanaa wajjin dhukkubni ammaan tanaa kan COVID 19 yookaan koronaa ni jira. Tahee Rabbi waa hunduraa Rabbi najaa nu haa baasu. Wanni isin dhaamuu barbaadu adaraa salaata jabaadhaa, du'aa'ittis jabaadhaadha. Zamana akhirii gizeen hammaattee jirti. Rabbi isin haa eegu. Waan akkana akkanaatiin isin wal godha. Akkuma agartan kun sirreessee kan namaattu irraa ka'e, namoota fayyaan qabneetu irraa ka'e. Waa hundaafuu wanni isin dhaamu dhaabbilee fayyaa keessa dhaabbadheetiin isin waraabu jira. Rabbi isin haa eegu waa hundaafuu adaraa adaraa. Namni mana hakamaa dhufee namni waa irraa badan faan, namni waa irraa badan, wanni guddoon irraa badde faan mana hakamaa dhufee waa hunda ilaalee eega waan san hunda arkee booda lakkaa fayyaan qaba, fayyaan qaba, fayyaa kiyyaa kanaatu na dhagahame jee achii booda akkasitti wanna jaa waan ta'eef galatoomaa, naaf jiraadha obboleen kiyya. Salaamu alaikum isin jedha. Kana wajjirulleen obboleessa kiyya Ziyaad wannidha. COVID 19 irraa wanni uffatee jira akkanaa isin jedha. Ziyaad, dhaamsa qabdu mee madda.